Seetiin jira. Yaa. Amma laali, wanti kun sirratti arge osuma si hojjaasaaf ija laaftala. Na kabajjatee, I don't know. Anis yeroo hedduu sinin reeba, akkamiin na hojii haasawitee jettee sammuu keessa waa godhuu dhabuu hin beeku ani. Firii ta'ii, anyway. Jabaattanii jirtanii, bakka Ramadaan Mubaarak. Walumaanuu bakka itti nu geena sana ta'e. Hedduun si jaaladha. Nurraa dhiisi waan nuti fiddu tana, amma nurraa dhiisi. Ati akkuma Joon Daaneelii fi wanti itti qotaa gootanii maali, namitti ijoollee biyya sanitti surprise akkasii nutti hin fidin, sirraan deemu, okay? Nutti hin godhin. San dhiisu har'aa duraan takka Dhiisi, yaadne. dhiisi. Hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u. No, nuti Islaamaa, atis waxxaatiidha. Yaa, dhugaadha. Biyaansi harki keellee yoo waa qabate wooma si katabamu, sirraa dhiisi. Dhungachuu faana oltu jarjartee, I don't know, hin beeku qaajja. Sun hin oolu fa'a. Kanaafuu dhiisi. Maqaan nun tolu. Dhalaa Maqaa ta'u. Biraan kan hin godhin, waan biraatiin hin godhin. Ati waan biraatu odansi hedduu sirraa deemaati. Garuu waan naa gammaddeef galatoomi wallahi. Ulfa. Ayaan dhugaan ta'ee bar. Wallahi nama hedduu akkas amma sababa sanitti waa meeqa. Ani maal waan gootan, ani waan isin goggootan san jala laalu bara kan nama biraatii mana. Nama. Ajiin dhaqa, ajiin dhaqa. Ani isiniif hin gammada. Walumaa galatti isiniif hin gammada. Ijoollee teenyaan isiniif hin gammada. Waan isin gootan hundatti yoon isin bira isin jala bu'uu baadhees, isin biratti yoon argamuu baadhees, yeroo isin waan fokkotaa gootanis bakkumaan jiru natti dhagayama. Miirri aaraa. Yeroo waan bareedaa gootanis nin gammada. Waan isiniif taha yeroo godhattan ammoo irra caalatti isinii gammada. Abshir. Abshir. Hedduun si kabajaa obboleettii tiyya ta'a. An jaaladhu, galatoomi. Warri achi jirtanis, warri as jirtanis, hundumaan keessanuu baga Ramadaanaan isin gahe. Nasraa, galatoomi, niin ba'a. Abshir, bakka adeemfataa jee. Ayyee, gadiin ta'anis hin teenya mudura nagatti. Qoy qoy, waa'ee Muhammad xiqqoo haasawinaa, waa'ee Muhammad. Laal. Amma bi'a. Yeah, guys, family hundi keessan mee nama laal, Maamma Bayaan kanarraa fakkeenya fudhaa. Nama namni gaqqabu Rabbiin akka ol qabu kanumarraa fudhadhaa. Muhammad Rabbiin irraa haa qeebalu. Fadhu Rabbiin durriyyee sii kaasa. Fadhu saaliya sii kaasa. Rabbiin waan gaarii takkaan si fadhe, Ustaas Mahammad Bayyaan kanarraa fakkeenya fudhadhaa. Namni yoo haga fadhe si qaqqabe akka humaa sin goone ta Rabbiin keessan jirre kana beekadha. Mucaa kana ammoo dabbaal miidiyaa kanarratti an takka Mahammad tuqee hin beeku. Ani yeroo hunda nama miira isaa eegu, ani akka obboleettiitti, akka intala Oromoo takkatti ni beektan hagan hordoftanitti. Isinii galee, garuu Maamman namni gadi hin qabin hin jiru histiitti godhuudhaaf. Kasilaa beekaa jennuun hundi gadhawaa ture akka malee. Osoo booyuu, osoo rabbii isaa cituu, garaan isaa qulqulluu waan ta'eef, waan warri meediyaa godhe malee waan onnee keessaa qabu waan hin ta'iniif, Rabbiin qulqullina isaa laalee Rabbiin irra umraa geessee jira. Maammat qarshii takka osoo hin baasin nama namni waggaa meeqa waa godhuuf irraa Rabbiin Maammadiif bu'aa buusee irra kunoo Rabbiin umraa geessee jira. Hojiin Rabbii akkana. Waan hedduun haasoynu, namoonni nama jibbitan, namoonni maqaan qabne nama baastan, namoonni nama qaqqabuudhaaf hedduu laffaatan, gabaabumatti kanumarraa fakkeenya fudhaa. Rabbi irraa qeebalu obboleessa keenya. Dabbaal, fixadhee jiraanii, yaada dabali. Yaa, kana obboleettii ani namni hundi Shiishaaf jarjaraa jira. Yaa, nama maama biyaan jaalatu, kan dinqisiifatu asirraa walumaan sagalee taafii turre, guyyaa geemaatillee gargaarsaati gooteef arge, ammoo geema sana akka itti finneef waa hedduu takka waliin dadhabaa ture, namni hundi ni beeka maama biyaan. Amma garuu asirratti ani hin deeggaru dhugumaas, sagantaa goonee ittiin dhufna. Umraa irratti moo? Akkamitti hajjii dhaqee waan biraa jira, waan an amma hin dubbanne soomana. Alaa kulli bal'inaan itti dhufnee laalla boodarra hajji akka itti deemee fi baasii eenyu Isin waanuma tole irraa iyyuu isinitti tolaan yaada kiyyaan dabarfadhe, kan kee qabadhu, mana kee itti banadhu, rakkoon hin jiru. Yaa, akkas ammaa bitanii booda. Ayyee. Bakka deem deem, ayyee. Ayyee.